بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عباد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mee yaa Rabbi taqwaa nuu kenni. Yaa Rabbi iimaana nuu kenni. Yaa Rabbi sodaa tee nuu kenni. Yaa Rabbi eeganaa nama jecha keetiif jecha ergamaa keetii fudhatee itti dalagee guyyaa qiyaamaa woffolu ka milkaahu yaa Rabbi nu taasi. Yaa Rabbi duniyaaf aakirattillee yaa Rabbi nu milkeessi nun salphisini. Yaa Rabbi salphinna duniyaatiif aakiraallee nuu didi. Yaa Rabbi nuu didi. Yaa Rabbi ammallee nun mokkorin. Duniyaanillee nun mokkorin, ilmaaniinillee nun mokkorin, jaartiinillee nun mokkorin. Wama kulliinuu yaa Rabbi nun mokkorin duniyaa tana keessattillee aakirattillee. Yaa Rabbi dhibeenillee nun mokkorin. Adhuma fayyaa boru dhibee beektanii ilmi namaa kun gandi duniyaa tun ganduma fitnaatu. Warra eeganaa mokkoramu Rabbi nun taasin. Warra namaanillee mokkoramu yaa Rabbi nun taasin. Nama kana Rabbiin namatti aduwwii godhaa bara. Rabbiin san kullii irraayyuu nagaa nu haa baasu. Warra eegana ammallee sadaqateetiin khayrii kullii keessa hirmaatee boru warra milkaahu Rabbi nu haa taasu. Nu kulliiyyuu Rabbiin nu haa milkeessu. Waan eeganaa ammallee hajamnee yaanneetiin jenne yaa Rabbi kullii isaa nuu guuti. Akkuma san yaa Rabbi Ummata keenna ka nurraa deeme ganda aakiraa deeme san kulli yaa Rabbi araaramiif. Yaa Rabbi maruma isaaniitiiyyuu araaram. Yaa Rabbi guyyaa qiyaamaa warra eeganaa kitaaba harka mirgaatiin fudhatu yaa Rabbi nu taasi. Warra bitaan guuratuu miti warra mirgaan guuratu yaa Rabbi nu taasi. Bara Rabbiin ilma namaa kana guyyaa qiyaamaa subhaanahu wa ta'aalaa waa inni dalage itti qooduuf ta'a guyyaa qiyaamaa. Warra eeganaa khayrii milkaahu yaa Rabbi nu taasi warra kheyrii argatullee yaa Rabbi nu taasi bara warroonni eeganaa kitaaba mirgaan kenname gaafsan fa'ammaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa'umuqra'uu kitaabiya innii dhanantu annii mulaaqin hisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quxuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliya jedha Rabbiin yaa Rabbi warra irraa nu taasi Warroonni eeganaa gaaf san kitaaba isaanii kennamaniitiin jedhan harka mirgaatiin ni jedhanii bara hoodhaa mee qara'aa kitaaba kiyya jedhan ufiiyyuu qara'uu dhiisanii bara mirqaanani eennu isarraa fuudheetiin ka isaa qara'a martuu gaaf san subhaanahu wa ta'aalaa ka ufii eeggatuu malee haga eeganaa gammadeetiin mirqaane bee akkan jedhaa gaaf san hoodhaa mee qara'aa kitaaba kiyya jedhaa bara anatuu eeganaa ammallee qurxeesse jedhaa bara ta'uu koo eeganaa ammallee wal gahaan hisaaba kiyya kanaan wal gaha jedheetiin anatuu baddaa duniyaa irratti qurxeessee jedhe. Har'a meeqa kam namni eeganaa kaafamiinsuma kanaayyuu shakkee shakkii keessa jiru. Subhaanallah. Ka Rabbiin ni kaafamtan jedhe latub'asunna thumma latunabba'unna bimaa amiltum ka jedhu ni kaafamtan wallaahi jedhe Rabbiin eegasii ni odeeffamtan jedhe waan dalaydaniitiin jettan ganaa Rabbiin nu gaafatuu heda adda addaan waan nu dalanne jechuudha. Anatuu qurxeesse hin ta'aa koo wal gahaan herrega kiyyaan jedha subhaanahu wa ta'ala fahuwa fi ciishatin raadiya inni eeganaa jiruu jaalatamtuu keessatti tahoodha jedha Rabbiin. Rabbiin eeganaa jiruu teenna duniyaa fi aakiratti illee nu haa tolchu. Warra eeganaa achi keessa jiruu gaarii jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Yaa gabricha Rabbi kana ta'uuf hoo maali? Sadaqaa barbaachisa. Ammallee eeganaa nama miidhuu dhabuu barbaachisa jechuudha. Yoo kanarraa fagaannee nama miidhuu dhabnee yoo sadaqanneetiin jenne haga Rabbiin nuu kenneen dandeettii keessaniin yoggii san eeganaa jaannata jaalatamtuu kana keessatti taana jechu. Jaannata eeganaa ammallee fi jannatin caaliya jaannata ol fuudhamtuu keessatti taatan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Eeganaa ammallee hireen isii eeganaa ammallee rizqiin isii daraaraan isii kalaa ka ta'e subhaanallah daraaraan isii ka ka nama kalaawu jechuudhaaf fire isii yoggii eegana ammallee waan tokko qalbii keessan keessa yaaddaniitiin jettan hoggima san namatti dhufa jedhan subhaanallah yoo nyaataniitiin ka'aniitiin jedhan ka qoshaashaa jissina hin jenne ka eegana ammallee mana hammaamaa deemnan jenne kan tufnan jenne naga fe'an yoo quufaniitiin jedhan ka eeganaa fuuraan namarraa yaa'u Fuuraan sun shittoo caalaa urgaaha jedhe Rasuulli salawaatullaahi salaamu rabbi aleyh kanatuu jiraa baraa jaannata keessa subhaanallah mee kana mee amala eeganaa amala keenna badaa kanaa ni argannaa rabbi amala keenna nu haa tolchuu subhaanahu wa ta'aala mee nama rifachiisaa obboleessa keenna obboleettii teenna rifachisiisaa Mee arganna? Rabbi nu haa tolchu haalaa keennalle akkuma eeganaa Rabbii uumaa keenna tolche, argaa keenna tolche, Rabbiin keessa keennallee nu haa tolchu. Yaa gabricha Rabbi, isin haa yaachisu. Mee laalaa xiinxallaa mee baraa namni khayrii dalagatu maatii ufiitiif hin dalagatuu bara abbaaf haadhaa ilmaanii hin dalaguu gosaan dalaguu bara matama ufiitii dalagata. Amma dalagaa tana ta dalagannu tana ummata maraaf daladda, maatii keessaniif daladdan, ummata maraaf daladdan. Akkami ummataaf dalaga yoo jettan, namni yoo du'e bichaa faraa'ida qoodan malee qabeenya isaa qabeenyi eeganaa nama maraatuu, qabeenyi eeganaa nama tokkoo ka qabeenya qabu qabeenya nama maraati. Akkami hoo jettan namni tokko yoo rakkateetiin jedhan yoo isin gaafatan hin kennitan qabeenyi keessa oolchi moo oolchine. Fira keessan qarqaartan, fira keessa oolchinu oolchine. Yoo garuu namni du'e faraa'ida akka shari'aati hoo qoodan, kanniin gahuu hin danda'u ummata raasaa, maatii isaa malee. Kunoo laala. Kanaaf qabeenyi Islaamaa qabeenya waliiti jechu. Wal oolcha, wal qarqaara. Sababaa jannata ittiin bitatuuf jechu. Subhaanallah. Kanaaf Rabbiin maal jedhe? Yuqaalu lahum isaaniin jedha gaafsan isaaniin jedhama gaafsan nyaadhaa dhugaa. Haala gab godhaa ta'een qalbii teessan sababaa eegana ammallee dabarfattaniif guyyoolee eeganaa tarte keessatti jedhan Rabbiin subhaanallah sun bara guyyaa eeganaa sun guyyooleen sun bee ganda duniyaa kana khayrii amma itti dalagattan kanaa bara yoo akkasitti dalagattaniitiin jettan ni milkooftan jedha Rabbiin warra milkaahu nu haa taasisu yaa gabricha Rabbi haa jabaan Rabbiin eeganaa ammallee nu haa sattaru duniyaaf aakiratti subhaanallah akkuma san ammallee Rabbiin mirga dubbateetiin bitaa hin dhiifne subhaanallah Rabbi warra san nun taasini wa ammaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya ولم أدر ما حسابيا يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليا هلك أني سلطانيا خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون الله أكبر الله أكبر يا رب warra kanarraa nun taasisin namni eeganaa ammallee kitaaba kennameetiin jedhe bitaa isaatiin ni jedha gaafsan yaa gosa tiyya takkii yaa hawwii tiyya jedhaa ber ni eeganaa hin boohaa Rabbii isaatitti worwaataa worwaatiinsi gaafsanii maal isa fayyadare osoo kennamuu baadhee kitaaba kiyya kana jedhaa bara osoo beekuuyyuu baadhee hisaaba kiyya jedhaa bar waan ta'eyyuu osoo beekuu baadhee jedha eeganaa ammallee hin hawwa jedhaa bara hin hawwa jedhaa bee kitaaba kiyya kana ni hawwa jedhaa bar takki eeganaa jiruu tiyya hin hawwa jedha osoo eeganaa jiruu kuttuu taatee ni hawwa jedha du'a san ta du'e san osoo achuma akkuma du'een eeganaa dhabamee jedha osoo deebi'uu baadheeyyuu achumaanuu hafee jedheetiin hawwa jedhan subhaanahu wa ta'ala Allahu akbar narraa hin deebifne jedha diinaggeen tiyya ta baddaa duniyaarra akkasi awwali qabee sadaqachoo dhabe hoo sadaqadhaa sheekkoleen jedhu ka eegana hin dalagatu qara inni ka maalii ta'u jennaabi amma nama gariifa maan dalagatu humna qaba ka isaa guurruuf maalii taanu ilmaan hin jirtu hin qarqaartu akkanan taatu maaliyyoon taatu wama adda addaa uumna ka baranne kana keezii uumu kana asoofna diinaggee yookisan sheekkoleen kennaa jettee nu gorsitu san ka eeganaa mallee warri beekkoleen kennin hayyooleen kennin kennaa jettee nu gorsitu kaan orgadhe sun har'a waa takka illee narraa hin deebifne jedha. Bade narraa jedha eeganaa shuumiin kiyya narraa bade jedha. Ka eeganaa ammallee silxaana qabu baddaa duniyaa irratti amma namni tokkoo bulchaa ta'e waan jabaa of se'a. Nama eeganaa aangoo jabduu qabu se'a. Jaannata keessa shuumamtani seetani nama akkasi be aangoo kanaaf boonu jira. Rabbiin abbaa fe'een shuuma abbaa fe'e ni shaara. Abbaa fe'e Rabbiin ol fuudha shuumamuu kanaan gadii garii gad isa deebisa Rabbiin subhaanallah. Rabbiin keenna yaf'alu maa yashaa'u waan fe'e dalaga. Eegasii ammallee mootumti tiyya sun narraa baddeerti jedha. Osoma inni akkanatti haasawu Rabbiin maal jedha? Isa qabaa jedha namicha kana. Qoronya'aa walitti jedha subhaanallah. Lukaaf harka isaa walitti hidhaa mormaan wali gad hidhaa. Thumma aljahiima sallu. Eegasii seensisaa jedha jahiimi subhaanahu wa ta'ala. Kanatuu jira maali jennaaniin sababaan kun bara isatuu eeganaa Rabbitti amanuu dhabe shiboo eeganaa ammallee silsilaata eeganaa shiboo kana isa keessa galchan subhaanahu wa ta'ala sab'uuna zira'an dhudhummee eeganaa 70 ka ta'e isa keessa naqan subhaanahu wa ta'ala eegasii jahiimii isa galchani. Isatuu ka Rabbi guddatti amanne ta'e, ammallee isatuu kan kaafne ta'e nyaachisuu miskiinaa irra. Subhaanallah, miskiina quba hin qabu, ufii nyaatee dhugeetiin buluu malee miskiinan towatu, fira isaan towatu, quba hin qabu. Subhaanahu wa ta'ala, falaysa lahu lyawm, isaaf hin taane har'an tana jedha Rabbiin. Bakka kanatti eegana aanaa isaan taane kadhe isaa tumseetiin isa nagaha baasu guyyaa qiyaama. Dhiyannillee isaaniif hin taane jedhan subhaanahu wa ta'ala. Waamama eeganaa warra jahiim malee isaaniif hin taane. Malaa warra jahiim kana ka isarraa yaa'u, malaan kun ilmi namaa kun malaa irraa yaa'a, subhaana, warra kuffaaraa kan malaa kana isa obaasan jedhanii. Mee maal jettan? Subhaanahu wa ta'ala, namni garii yoo haqqisuuyyuu akkanumaanuu, namni garii hoo laale ka haqqee isaa san laaleeti haqqisuu jira waliin laala. Kana hoo giddi isa obaase kaa, subhaanahu wa ta'ala, giddi haqqee warra jahiim, malaa warra jahiim ka achi keessaa yaa'u, ka eeganaa nama jibbisiisu, ka eeganaa ajaan isaa akkami, ka eeganaa ammallee, subhaanahu wa ta'ala, gubaan isaa akkami kana isa obaasan jedhan. Subhaanahu wa ta'ala, laa ya'kuluhu illa al-khaaxi'uun. Tokkoon namaallee hin nyaatu, hin dhugu waamama jahiim san warra eeganaa ammallee dilii dalage malee. Subhaanahu wa ta'ala, warra dilii dalage malee. Warroonni dilii dalage, warroonni badii adda addaa dalage waamama eeganaa warra jahiim dhuga jechu, malaa warra jahiim dhugan jechu. Rabbiin warra isa irraa nu taasisinii. Subhaanahu wa ta'ala, amriin ni jabaata. Yaa Rabbi, nu baasi. Subhaanahu wa ta'ala, kanaaf yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, haa warwaannu Rabbii keenna subhaanahu wa ta'ala. Yoo afaanii himaniitiin jedhan laafaa namatti fakkaata. Subhaanahu wa ta'ala, amriin jajjabatuu as deemaatiin jira. Mee Rabbi nu haa baasu, warra isa irraa Rabbiin nun taasisini. Osoo warra ibiddaati jedhanii mee maal taana? Subhaanahu wa ta'ala, subhaanahu wa ta'ala, Rabbi warra isa irraa nun taasisini. Rabbi eeganaa guyyaa qiyaamaa nu haa milkeessu, warra eeganaa kitaaba harka eeganaa ammallee mirgaatiin argatu Rabbiin nu haa taasisu. Rabbi nu haa milkeessu. Haa kadhannu guddifnee, Rabbii keenya haa kadhannu subhaanahu wa ta'ala. Hin rafina, hin rafina. Subhaanahu wa ta'ala, sa'aan eeganaa rafan tareetiin jira. Haa kadhannu, haa warwaannu. Nama eeganaa Rabbii isinii laaffiseetiin jedhe, halkan ka'a, leeylii ka'a, Rabbii keessanitti warwadha. Akka garaa hin muranne Rabbii keenyarra. Silaa akka dilii teennaatiif ima garaa murannaa, Rabbituu laa taqnaxuu min rahmatillaahi jedhe maree Rabbiin keenya. Qul yaa cibaadiyya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuuba jamii'a innahu huwal ghafuuru rahiimii Rabbii keenna jedhe malee. Jedhi gabroota tiyyaan jedha Rabbi, isaannan warri eeganaa wasanaa bahan nafsee isaanii irratti, Rabbiin keeyya ammaa achi naa araaramu jedhee bee. Warra nafsee ufii irraa bayetuu jira baye, baqqaan gubadhe, Rabbi na gube, ammaa achi naa araaramu Rabbiin warra jedhe saniin jedhi jedha Rabbiin kiyya rahmata qabu. Mee laalaa, mee garaa hin muratin jedhiini gabroota tiyyan naa himi jedha Rabbiin. Rahmata kiyya irraa garaa hin muratina, ani isinii araarama, anuma as deebi'a, gabroota tiyya as deebi'a anumatti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuuba jami'a, Rabbi anni araarama jedha, dilii nama kulliiyyuu ni araarama. Dilii kullii waa isin eeganaa natti toybattan isiniif dhiisa jedha Rabbiin. Ima toybadhaa jedha Rabbiin. Rabbiin bee akkaan Rabbiin ka gammadu kan beeytani yoo gabroonni ufii, gabroonni Rabbii dilii ufii dalagan san beekanii, badiin kiyya balleesse, Rabbi naa dhiisi jedhanii as deeban. Gammachuu akkasii Rabbiin takkuu hin gammadu. Subhaana, san irra gammada Rabbiin. Mee maal jettan? Mee warra eeganaa tooybatee gara isaa deebi'u Rabbi nu haa godhu. Rabbiin keenna akkaan eeganaa nama araara, rahmata eeganaa qaba Rabbiin keenna. Kanaafuu gara Rabbii keennaa haa deebinu yaa gabroota Rabbi. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu min qabl an ya'tiyakum al'adhaabu thumma laa tunsaruun. Deebi'aa gara Rabbii keessanii, masakamaa Rabbii keessaniif dura osoo isinitti hin dhufne azaabni, eegasii hin tumsamu ilmi namaa kun. Beeytani, yoo eeganaa baddama duniyaa kanarrattuu dilii adda addaa dalayneetiin jenne, yoo eeganaa ammallee toobatuu baanneetiin jenne, Rabbiin balaa namatti buusa. Balaan takka hoo dhufeetiin jedhe sirraa hin ka'u. Rabbiin antuutatti hin jijjiiradhu jedheemi. Rabbiin hamma isaan eegana waan isaanii ta'e, qananii isaanii ta'e quufanii adaba dhabanii ufi jijjiiranitti malee, yoo isaan jijjiirataniitiin jedha anillee itti jijjiira jedhee bee Rabbiin ni ilaala. Kanaaf nu ni'imaa Rabbiin keenna nuu ta'e, qananii Rabbiin keenna nuu ta'e ufi jijjiiranneetiin jirra. Kanaaf eeganaa Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'ala nu jijjiiree akka nu godhaa jiru argaa jirtan. Kunoo waaqaa qaqabaare ni argaartani akka itti nu halaakaatiin jiru. Fakkeenya biyya keenya fahoo fudhattan mee ilaala. Subhaanallah, yoo zakaa kennaa jedhan hin didan. Kunoo waan Rabbiin godhaa jiru argaartan ka adaba dhabanii quufanii amma sadarkaa bilaa seenaniiyyu, badii biroo keessa seenan. Kanaaf Rabbiin keenna mokkore, Rabbiin nun mokkorini. Eegana ammallee ummata keenna sanillee Rabbi ubbeessiseetiin badii adda addaa irraa Rabbiin isaan haa deebisu. Jajjabaadhaa inshaa Allah. Warra eeganaa du'aa'ii walii godhu malee warra du'aa'ii walirratti kadhatu Rabbi nun taasisini. Warra wal jaalatu malee warra eeganaa wal jibbu Rabbi nun taasisini. Jajjabaadhaa. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Rabbi faarfama faaruu sami'ahu yaa mi'aawa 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 akkam mi'aawu yaa kophaan san nu dhoorki humnaa'u yaa kophaan san nu dhoorki humnaa'u. Alhamdulillahi ya Allahu yaa kan faaruun sami'ahu ni'matee hundarrattu shukriin si haa ga'u. Sumarraa boruu sabtiin teenya silaahu nagayaan nu dabarsi keella hundaa'u. Jannata kee nu qubsiis yaa fattaahu hammanni ollaa habiibii nu kaayu argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Argaa fuula kee bareedaa san nu faayu. Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu. Ilahi ya ilahi ya Allahu. Ilahi ya ilahi.